Hawaasa qaama miidhamtootaaf xiyyeeffannoo kenne ijaaruun guddina biyyaaf fooyyaaf mata duree jedhuun guyyaan qaamaan miidhamtootaa magaalaa Finfinneetti kabajameera. Saganticha irratti argamuun ergaa kan dabarsan hooggantuun biiroo dhimma dubartootaa daa'immaniif hawaasummaa magaalaa Finfinnee aadde Qonjiit Dabalaa magaalaan Finfinnee magaalaa guddoo dippiloomaatotaa ta'uu ishee wal qabatee mirga qaama miidhamtootaa magaalota kabajaniif kabachiisan keessaa adda duree taatee hojjechaa jirti jedhanii kanaaf immoo hojiilee misoomaa hojjetaman qaamaan miidhamtoota giddugaleessa taasifachuun isaanii agarsiistuu tokkodha jedhaniiru. የኮሪደር ልማቶቹ ቀደም ሲል የነበሩትን ጠባብና ወጣ ገባ የእግር መንገድ ችግሮችን የፈቱ hojiileen misooma kooridarii daandii lafoo fi dhiphaa fi mijataa hin turre akka bal'atu kan dandeessise keessattuu daandiiwwan hojjetaman wiilcharii qaama miidhamtootaaf hedduu mijatoo ta'aniiru. Iddoowwan fayyadama hawaasaaf jecha manneen fincaanii hojjetamanis qaama miidhamtoota yaada keessa galchuun karaa mijataa fi sadarkaasaa eeggateen hojjetameera. Kana malees iddooleen itti fayyadama hawaasaa hedduun qaama miidhamtootaaf xiyyeeffannoo kan kennanidha. Kanaanis magaalaan keenya magaalota mirga qaama miidhamtootaa kabajan keessaa tokko ishee taasiseera. Mirgaaf walqixxummaa qaamaan miidhamtootaa kabachiisuuf hojiileen hedduun hojjetamaa kan jiran ta'us ammas ilaalcha hawaasni qaamaan miidhamtootaaf qaban jijjiiruuf xiyyeeffannoon hojjetamuu akka qabu aadde Qoonjiit ibsaniiru. ህብረተሰቡ ስለ አካል ጉዳተኝነት ያለው ግንዛቤ hawaasni ilaalcha qaama miidhamtootaaf qabu akka guddisu hubannoo fi odeeffannoo gahaa akka argataniif guyyaan qaama miidhamtootaa kabajamuun isaa gahee olaanaa kan qabu ta'us ammas hubannoo hawaasaa gama hundaan cimsuu irratti hojjetamaa jira. Hojii kanas qaamni hundi xiyyeeffannootti kennee hojjechuu qaba. Guyyaan qaamaan miidhamtootaa kabajamuun qaamaan miidhamtoonni hundi ba'anii mirga isaaniif akka falmataniif gahee olaanaa kan qabu ta'uu kan dubbatan pirezidaantii itti aantuu waldaa qaamaan miidhamtootaa magaalaa Finfinnee aadde Ittaaquu Darsee fayyadamummaa fi hirmaannaa qaama miidhamtootaa mirkaneessuuf waldichi kutannoon hojjechaa jira jedhaniiru. አካል ጉዳተኛው በትምህርት በስራ በኢኮኖሚ qaamaan miidhamtoonni barnoota hojii dinagdee fi gama hawaasummaa fi siyaasaan hirmaatoo fi fayyadamoo akka ta'aniif guyyaan kun kabajamuun gahee olaanaa qaba. Waldaan qaamaan miidhamtoota magaalaa Finfinnees dhageettii fi fedhii qaamaan miidhamtootaa fi xiyyeeffannoo kennee hojjechaa jira. Ammas cimsee kan hojjetu ta'a. Qaama miidhamtoonni saganticha irratti hirmaatanis qaamaan miidhamuun hanqina dandeettiif ogummaa akka hin taane beeknee cimnee hojjechuun ofii keenyaaf biyya keenya deeggaruu qabnaa jedhanii ilaalcha hawaasa jijjiiruuf hojiin hubannoo cimeetti akka qabus gaafataniiru. እየሰራው ያለሁት ያው የራሴን የሆነ ገቢ ያስገኝልኛል. Ani hojii suura kaasuun hojjedha. Hojiin kunis galii gahaa akkan argadhuuf na gargaareera. Hojii koo kanas miidiyaa hawaasaa irratti beeksisuun carraa galii argachuu koo guddisaan jira. Ani abbaa daa'ima tokkooti. Daa'ima koos maatii koos kan hin bulchuu hojii suura kaasuu kanaani. Ani qaamaan miidhamaan tokko hojjechuu akkan danda'u eenyu gadi akka hin taane ragaadha. Kanaaf hundi keenya cimnee hojjechuun agarsiisuu qabnan jedha. ለማህበረሰቡ ግንዛቤ መፍጠሪያ ጥሩ Guyyaan qaamaan miidhamtootaa kabajamuun hawaasaaf hubannoo gahaa uumuuf carraa guddaa kan qabudha. Ammas hubannoon hawaasaa xiyyeeffannoon dhimma irratti hojjetamuu qabudha.